Okay, bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleewwan kiyya Facebook irratti jechuudha viidiyoo tokko daawwachaa yookaan ammoo viidiyoo laayivii waraabbamaa jiru tokko daawwachaa ammas viidiyoo waraabbamee maxxanfame tokko dhageeffachaa Facebook irratti wanta biraa nama biraatti koomentii kennu yookaan akkasumas wanta biraa keessa galee ilaaluu ni dandeenya. Fakkeenyaaf yeroo duraa Facebook yeroo viidiyoo tokko daawwattu keessaa baanaan keessaa baate jedhama jechuudha. Keessaa baate wanta biraa ilaaluun dandeessu jechuudha dhageeffachaa. Amma immoo viidiyoo kana dhageeffachaa laayivii kana dhageeffachaa bakka biraa inni waan biraa koomentii kennuu dandeenya, laayivii kennuu dandeenya, keessaa baane wanta biraa meeseejii nuuf dhufe ilaaluu dandeenya jechuudha. Keessa kana isin garsiisa jalqaba Facebook kenni keessa ni galla. Erga Facebook kenni keessa galla jechuudha haala kanaan. Amma mee viidiyoo tokko haa barbaannu. Okay, haala kanaan mee viidiyoo tokko barbaanneetti dhadhooyina. Viidiyoo tokko haa barbaannu. Meeshaan fakkeenyaaf viidiyoo kanarratti haa dhooyinu. Egaa viidiyoo kana erga irratti dhooyinee jechuudha amma taphachuu yaasa eegalee jira. Bakka kamtu bitanii kunoo as bakka kana jechuudha ni argitan jedhee yaadaa kunoo bakka kana mallattoo gama bitaatti jirtu kana jechuudha. Isi lakkoowwan mallattoon diimtuun irra jirtu kana jechuudha. Isa sana irratti dhooyina. Haala kana irra gatiinoo bakka kamtu. Akka akkuu jirtan kanatti amma. Miidiyaa jalaa haa bahu. Haala kanaan jechuudha kun amma keessaa bahee bakka fayyadamuu danda'a. Facebook gubbaatti jechuudha. Qophii jiruuf jireenyaa har'aan keessummaa addaa qabannee isiniif dhiyaanneera. Keessummaan keenya gama aartii irratti kan hojjettu haala kanaan waan barbaada jechuudha. Fakkeenyaaf Facebook illee guutummaa guutuutti keessaa bahuu ni danda'a. Haala kanaan. Asirraan laayivii kana dhageeffachaa yookaan viidiyoo waraabbame kana dhageeffachaa jechuudha. Waasaappii seenee haala kanaan waan barbaadan ittiin magaalaa Waashingtan DC'tti daawwatamaa ture. Bakka daawwattoonni hedduun argametti sunillee kan siifan jedhu fiilmii agarsiisteetti egaa. Kanarra kan caale immoo jiruuf jireenya keessatti aartiin waan guddaadha yookiis immoo maalummaa fi eenyummaa saba tokkoo kan ibsu ta'uunsaa eenyuun keenyayyuu kanuma beeknudha. Biyyi addunyaa irra jirtullee kanatti amanti. Meegaa kanarra kan caale immoo keeriyaatu waliin turtii goona nu hordofaan ammas afeerraa keenya. Haala kanaan jechuudha. Akka barbaannetti dhageeffachaatti bakka feene seennee waan feene ilaaluu namaa deebii deebisuu dandeenya jechuudha. Kanaan hanganaa waan dhageeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Turtii gaarii waliin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.